Innaa koominti san argee jennaan amma boo barbaadeeti miti garuu mootu warri maqaa nama balleessuuf akkas taatan ani hin danda'u wallahi waan akkana kana hin danda'u wanta badallee jechuun namni hedduudhaan jaalalamaan hin qaba garuu amma bara kana keessa jechuudha. Haga hojii YouTube kana jalqabee YouTube kanallee jalqabee YouTube qofa osoo hin ta'in haga YouTube irra as dabaree ammaan tana YouTube kiyya diqqoo ka duraan irra fooyyee qabaami waa hedduu argee jechuudha. Wallahi waa hedduun argee hedduullee itti dhukkubsadhe sababa YouTube kanaa jechuudha. Innaa egaa hordoftoota kiyya sa'aatiin kun sa'aatii 2 ta'uuf jira. Sa'a tokkoo fi halkan irraa jechuudha. Ani dura hojii biraatti tureen agarree viidiyoo reef gadhiiseen ture ganama illee miti isaa asirratti irratti na fakkaata. Viidiyoo sana amma beeksisawii irratti hidhachuu karaa YouTube seenee jechuudha. Ija seenu koomentii wayiin argee wallaahi laazim ilmi namaa kun jechuudha. Ilmi namaa kamuu gaafa ati rakkatte gaafa waa ittiin jette jechuun itti matte tarii cinaa dhaabbachuu danda'a wayii si gargaaruu danda'a. Gaafa ati hojjettee gaafa ati tattaafattee gaafa ati waan babbareeda argachaa deemte gaafa bakka hireen teessii tolaa deemte xalaata sitti ta'aa jechuudha. Wallahi laazim haqa jirtu isinitti hima waan hedduu argee umriin kiyya daa'ima garuu waa hedduu argeetiin jira. Alhamdulillah. Innaa gaafa ati guddatte gaafa ati jijjiiramte inni dhugaadhaan si gammaduuf inni hojii keetitti akka itti fuftu si utubu haadha keetii fi abbaa kee qofa. Wanta kanarraa fi abbaa feete maal taane gaafa biraa si gargaaruu danda'an ayizoo isin jechuu danda'an abshir isin jechuu danda'an gaafa ati hojiitti gad dhaabbatte garuu namni kamuu akka ati caaltu waan hin barbaanneef gassi qabu deema jechuudha. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii hordoftoota kiyya akkam jirtan fayyaa keessanii alaman isaa namni keessan nagaa isin jecha wallahi koomentii san argee hedduu takka rifadhe tariiti ijoo hin beeku waan jedhu hin beeku wallahi hedduu rifadhe koomentii san argee jennaan jechuudha. Wallahi nama san garuu wallahi isinillee seena laalame YouTube nama biraa jalatti illee argee jira nama san ma eenyu akka ta'e hin beeku akkuma tasaa YouTube nama tokko jalatti argee jira koomentii san jechuudha. Namni kun maqaa nama balleessuuf deema wallahi hin beeku warra laalame eenyu akka ta'e hin beeku garuu koomentii san nama biraa jalatti illee argee jira. Wallahi isinumti deema YouTubera numa warra madaama keessa jiru meeshaa warra bituu jala dhaqa soqa viidiyoo jala jechuudha. Namni suni ittuma yaadee maqaa nama balleessuuf akkas godhaa jira ta'a Allah waalam maaliif akka ta'e garuu koomentii san nama jalatti argee jira wallahi. Innaa baay'ee kana ajaa'ibee hedduu rifadhe jechuudha. Wallahi jechuun namni waan namni hin qabne namarra kaa'u irraa waanuma namni qabu irraa osoo haasaame bareedaadha. Haasa'umullee baatu osoo hafee garuu waan tokko waan isin hin qabne namni nama isin hin jedhe hedduu rifadhe akka kiyyatti jechuudha. Wallahi hedduu takka rifadhe hinadhe koomentii san waan isin ajaa'ibu hinaqullee haga namni sun deebisaa jechuun an amma deemuuf godhee cadhisuu hin danda'a garuu gaafina ta'e jechuudha. Maallaqa kiyya naa kenni guyyaa qiyaamaatti maalitti si gaafadha maal jedha koomentichi wallahi rifadhe sa'een nuuf barreessan jedhanii imalaala. Innaa baay'ee takka rifadhe yoo beekaa akkas ka gootan ta'e anuyyuu wallahi waan badallee hin jedhu garuu wanti akkanaa kun gaarii miti wallahi gaarii miti. Ani mootu haga rifadhe san jedhe as innaa hordoftoota kiyyaa nama kan hin dhufee fi namni hun jedhee tiyaadeetuma maqaa nama balleessuuf waan akkanaa barreessu ani wallahi laazim birri nama tokkootu birri doolchee nama tokko kaaqa kiyya hin taane ka ifaaja kiyya hin taane jechuun garri birrii namaa natti hin deemtu garuma meeshaa kanaani garuma meeshaa bituu kanaani gara meeshaa saniin gizee tokko jechuun akkamiin isinitti hima gizee tokko dursa namatti hima kan ifaaja kiyya hagana jedhee jechuudha addaan baasee maaliifi osoo suuqa kiyya qabaadhe suuqa kiyya irraa narraa bittanii narraa bituu keessanittu hedduun gammadaa jechuudha. Kan ammoo deemee ofii kiyya isinii bita waan ta'eef ka ifaaja kiyya hagana jedhee isinitti himaa jechuudha. Namoonni keessan isinii bite na dhageeffadha. Nama tokko jalqaba osoo hin gaafatin gara meeshaa bitutti ce'ee agarsiis as walitti haasa'utu jira. Garuu haa ta'u malee sadarkaa kanatti ammallaqa namaa doolchee takka jechuudha. Doolchee takka nama argadhee hin beeku wallahi laazim. Bakka namni tokko ni jira miti ka osoo jalqaba waliin hin dubbatin gara bitiinsaa seennee ammallaqni kiyya gana dhufa parsantiidhaan wajjadhaan parsantiidhaan jechuudha akka daldala parsantiin uummata akka wanni hin qabu jiqichiqii hin qabu kan nama tokko osoo dursa walitti hin haasayin gara bitiinsaatti deemellee
walitti haasofnee nama sanii ta'uu dide wallahi irraa qannasa kiyyarraa jechuudha. Kan ifaa jessan irraa rakkoo hin qabu. Maaliif namni sun natti gaddaa garaa keessatti nattu inni jedhaa hin barbaadu jechuudha. Isin galee itti aansee nama akkasitti illee miti. Wallahi illaa koomitti san argee jennaan amma boo barbaadeeti miti. Garuu mootu warri maqaa nama balleessuuf akkas taatan. Ani hin danda'u wallahi waan akkana kana hin danda'u. Wanta badallee jechuun namni hedduudhaan jaalalamaan hin qaba. Garuu amma bara kana keessa jechuudha. Haga hojii yuutuubii kana jalqabee yuutuubii kanallee jalqabee yuutuubii qofa osoo hin ta'in haga yuutuubii irra as dabaree ammaan tana yuutuubiin kiyya diqqoo ka duraan irra fooyyee qabaami waa hedduu argee jechuudha. Wallahi waa hedduun argee hedduullee itti dhukkubsadhe sababa yuutuubii kanaa jechuudha. Innaa boon barbaadu garuu keessi keenya didee namni kun beekaa akkana yoo godhe imimmaan anamma rifadhe kun imimmaan anamma boo'e kuni inshaallah namichi saniif kan isa boochisu haa ta'u abbaa fedhe haa ta'u jechuudha. Wallahi imimmaan anamma boo'e kuni kara kaminuu haa ta'u isarra haa ga'u dubartii taate shamarran taate jechuudha. Namni akkamiin lafaa ka'ee waan akkanaa barreessa osoo ta'eyyuu wayituu achirratti namni meeshaa ordarii godhate kun hundi achirratti miti kan naa barreessee na argate jechuudha. Gara keessaatiin akka beekaa ta'e kun ifa maaliif namni kamuu koomentii jalatti meeshaa kana naa bitta jedhee naa galmeesseeti miti ka bitaa fi jiru jechuudha. Kun ittuma yaadameeti garuu rabbiin isaanii haa kaa'u. Anumaa miti amala kiyya anatu beekaa. Innaa nama akkas jedhee barreessisan ni daawwata waan ta'eef namni sun boo hin barbaadu. Garuu mootu gochi akkanaa gaarii miti. Wallahi gaarii miti. Adhaa fi rifannoonni nam tokko sitti rifatu suni siif yeroo kanaaf homaa sitti fakkaatu dhabuu danda'a. Nama kamuu beeka. Ilma namaa kamuu irrattu daba hin dalagina. Wallahi onni bade haafu malee jechuudha. Namni abbaa fedhee xalaatuma keessatti haa ta'u. Xalaatuma kee yeroo ammaa kana xalaatami ka dhiyootu nu rakkisee jira jechuudha. Wallahi kammaan dhiyootu gaafa hojjette gaafa tattaafate gaafa ati ka yaadde bakka yaadde san gahaa deemte kama dhiyootu ofirraa dadhabamee jechuudha. Waa hedduutu jira wanti dubbatamne ka fageenya irraa akkana koomentiin ta'u kunis allah alam hin beekamu. Hundumaafuu osoo of qusattanii bareedaadhaan koomentii akka illee argee hin beeku. Wallahi koomentii badaayyuu argee hin beeku ani. Innaa kana hedduu rifadhe olqabee qaqqabee ilaalan immootu duraan yoo viidiyoo gadhiisa viidiyoo san ilaalaa beeksisa namni irratti hidhachuudhaaf tambineelii irra jijjiiruudhaaf waan tokko ni ilaala jechuudha. Haga sa'a 24 ga'u garuu ammaa kana hojii biraatti irra ture jechuudha. Hin laalle gadhiiseetumaan dhiise amma yoo sirreessuuf keessa seenu koomentii san keessattuu nama hedduutu waa deebisee jechuudha. Innaa hedduutu akkana ajaa'ibee hedduutu akka rifadhe wallahi ni rifadhe. Namni sun akka beekaa akkana godhe iskiriinshatii godhe wallahi laazim iskiriinshatii godhe yuutuubii nama biraa jalatti illee arge namicha abbaa kana asirra isinii kaa'ee yoo arge yoo haqamuu baate jechuudha. Maaliif namni lafaa ka'ee maqaa nama hin balleessu hinaaffaa asumaan illee nama hedduutti keessaa na barreessaa ture. Ani ol baasuu hin barbaanne sababa kanaan ol baasa isallee abbaan beeku. Garuu ati maaliif hojii kana hunda hojjetta idaa qabda meeshaa kana meeshaa namaa bitti tokkoffaa namaa bitta jettee ufitti gara kee hin deebitu ufiyyuu akkanatti huqqatte maaliif kan hojjetta akka viidiyoo mana keessa hojjetta akka meeshaa bitta takka firaasha bitta maali hojii tokko hojjettu nama naan jedhe yeroo baay'ee irra deddeebi'ee jechuudha. Namichi sunillee anaaf gaarii adeemti miti an danda'e taanaan waa'ee kiyyaa isin ilaallatu jechuudha. Waan fedhee hojjedhe kun hinaaffaadha. Wanna fedhee hojjedhe halkanii guyyaa hojjedhe humna kiyyaa fayyaa rabbinaa kenneen hojjedhe malee hojii mana kiyyaa sitti dhiifadhe hojii biraatitti hin deemne jechuudha. Hundumaafuu rabbi kee hiriyaa godhu warroon akkana taatan ani immoo koomentii akkana argellee hin beeku. Kun immoo hojii kiyyaa miti dhibbarraa dhibbatti hojii kiyyaa miti jechuudha. Wallahi laazim kun hojii kiyyaa miti. Na baay'ee akkanatti dhagahame garuu mootu ka tokko beekaa hagana na rifachiisu beekaa itti yaadamee waan godhameedha jechuun rifatus hin barbaadu. Nama kanaaf jedhee nama beekaa akkana godhee kanaaf jedhee keessi kee illee jeequun barbaadu garuu sin dandeessu jechuudha. Wanti ittiin godhin gootee sin jedhan baay'ee akka nama dabbara wallahi baay'ee akka nama dabbara. Innaa ani osoo ol baasuu dhabeelis ni danda'a. Rimuufii godhuu danda'a jechuudha. Viidiyoo kana egaa gadhiiseen booda barbaadu rimuufii godhaa barbaadu ni dhiisa diileetii godhuu danda'a. Yuutuubii kee akka nuyi iyyuu ilaalle jechuudha. Garuu gaarii miti ufuma of ilaalee abbicha akkas barreessite sun jechuudha. Wanna kana qabaatanii mootu barreessaa rakkoo hin qabu jechuudha. Wallahi
baay'ee takka rifadhe amma xiqqoo tasgabbaa'ee malee jalqaba osoo viidiyoon jalqabin wallaahi hedduu rifadhe hedduu takka bakka deddeebi'ee ilaala bilbila biraatiin fa'a seenee ilaale sila anuma jalatti kana barreessanii jedha jechuudha. Innaa nama san wallaahi iskiriinshootii godhee isiniif yuutuubii nama biraa jalaa jechuudha. Beekaa ittuma yaadameet barraa'e garuu barruun haqni anama rifadhe hangi anama bu'ee kuni inshaallah sillee si boojjiste abbaa feetee haa taatu anama hin tuqu uumama kiyya irratti nama hin tuqu olii gadillee deemuu hin jaaladhu amala kiyya irratti jechuudha. Sababa kanaan nama hedduudhaan wal dhabee jira jechuun ani uumama kiyya irratti ana akka hojii biratti hin guddadhe akka hojii biratti gizee guddadhu ana takkitiidha jechuudha. Malichu barbaadee mana olii gadi hin deddeemu uumama kiyya irratti jechuudha. Innaa amalli sun na wajjin guddate waan ta'eef aga ammallee jireenya keessatti xiqqoo isin rakkisaa maaliif namni isin hubatu yoo gurdeemi bakka haga bakka sanii gara manaa deebi'u hedduu takka hin cinqama natti hin tolu jechuudha. Mana namaatu gisee deemu dhimmaafuu deemee jechuudha olii gadi deemu natti hin tolu. Kijiba waan akkas akkasiisan hin beeku namallee attalaluun hin beeku ani. Inni biraa immoo wanta kijiba ta'e wantoota akkasiisaniin amala kiyyarra hin jiranii. Walakin naafu kana caalaa aaruu hin fedhu wallahi hedduu bakka qofaan naqabeen ture viidiyoo US ba'ee sammuna kan hojjetaa hin jiru garuu mootu wanta argisuun hedduu takka na rifachiisan jechuudha. Inshaallah rabbi kee riyaa godhu abbicha akkas godhaa jirtu sun garuu simaafuu gaarii miti ani hojii kiyya kan taane dhibbarraa dhibbatti akka jettee barreessuun inshaallah rabbi siif haa kaayu garuu ati nama rabbi beeku natti hin fakkaanne maaliif dubbii kijibaatiin guyyaa qiyaamatti maali si kennadhe maal jettisa akkanan jettu dubbii kijibaatiin jechuudha. Innaa wanni anan ballee isinii himu yuutuuba nama eenyu jalatti akka argee hin beekuun dagadhee allawalam wallaahi nama kan argeen jira. Piroofaayilii sirrittillee laaluu baadhu namuma meeshaa bitu jalatti akkanuma jedhanii barreessanii argee jira ijitiyya tanaan jechuudha. Barruu kan argee piroofaayilii sirritti hin iyyanne garuu maallaqti naan kennitamu naan kennitu fuulduree qiyaamatti si dhifa wallaahi barruu tana argee jira jechuudha. Barreeffama nama wayii jalatti argee jira nama san eenyu akka ta'e garuu hin beeku isinis waan iyyattanii argitan koomentii naa barreessaa. Wanni akkanaatirraa of eegaa wallahi haguma dalanitti akka viidiyoo waraabee viidiyoo loon hin barbaachisu ture cadhisuun qaba ture garuu namni yeroo takka yeroo ati guddatte yeroo ati hojjetu jalqabde ani alhamdulillah tokko gadi tokko olii guddadhe jedhee ofillee wanni jechuuf osoo hin taane bakka bareedaadha alhamdulillah haalli irra jiru bareedaadha alhamdulillah kanaan qabne hedduutu jira. Kanaafuu eenyumaa gadillee miti eenyumaallee olii miti an jechuudha. Annaa nama waan qabutti gammadee kan hin qabne immoo argachuuf dalagadhuudhaani. Kanarraa keessa jiru jiraata boruuf duraan mootu inshaallah jedhaa jiraatudha jechuudha. Akka barreeffama amma argee kanallee nama waan akkasii keessatti argamu miti inshaallah of durallee rabbiin na haalaafisu waan hundaa hundumaafu tasgabbaa'uuf yaala namni akka jettanii barreessitan akka nama jechuun akka nama beekaa isin fakkaatanii wallaalummaa keessan jechuudha. Maaliif anamman tana barruu keessanii fi miti kanaan gana takka ta'e garuu hojii kiyya waan hin taane xiqqoonatti dhagaame noormaalii uumama jiru jechuudha. Nama kamittuu waan hin qabne hojjanii namni ni rifataa jechuudha. Rifaatuun namni kun rifatu immoo simaafuu hin ta'u nama akka jettee barreessite anallaa wala beeknu akka ta'e hin beekurra. Egaa hordoftoota kiyya waan akkana kanarraa of eegaa rakkoo hin qabu warroonni jechuun namni kun akka soba ta'uu isaa miidiyaa irraa achirratti miti kan meeshaa ajajatu yookaan immoo maallaqa eessaan nama irra gahe maallaqa isaan naan galle waan akkas jedhanii barreessanii fi innaa akkasii hordoftoota kiyyaa warri viidiyoo riifan gadhiisa laattan hundi keessanuu galatooma ulfaadha. Innaa gizee jiraattan waa hedduutu nama mudata namni hin hinaafa jechuudha. Namni likkii isaa akka tartu hin barbaadu namni kamuu jechuudha. Likkii isaa ofii gaditti si arguu barbaada namni diqqoo namnummaan kaleessa hojii taphattee wajji nyaattee dhugdee amma ofii kiyyaa nama waa hedduu arge jechuudhaan wallaahi jechuun waan hin dubbatamne hedduu jira. Simaa har'a si jaalatan si kabajan si wajjin nyaatanii dhugan kana gaafa ati xiqqoo isii tattaafattee gara fuulduraa deemuu eegalte si sakaalan jechuudha. Akkanatti gara afaaniitiin illee si sakaalu faamilee namaa cabsuuf deemuu jira. Hundumaafuu rabbi keenya nu hundaafuu akka hojii keenya rabbi nuuf haa kennu. Egaa halkan gaarii keessa naa bulaa warri waan akkanaa gootan namarratti warri nama boochistan warri nama rifachiistan rifaatuun nama sanii boo'ichi nama sanii sun gara keessan zoora jechuudha. Kanaaf waan akkasitti irraa of qusadha. Hinaaffaa dhiisaatiin dalagadha. Waan qabdanitti gammadaa jiraadha. Jireenya namaa keessantanii nama tokko miidhuuf nama tokko boocisu nama tokko duubatti butuuf hin deemina. Maaliif ilmi namaa hunduu yeroof tattaafata malee kan nyaatu kan jiraachisu kan nyaachisu rabbi jechuudha. Kanaafuu tattaafata rabbiin itti qadhu.
kan hojii namaa jireenya namaatti ilaalaa hinaaftu jechuudha. Eenyumallee taate koomintii barreessuu dhiisii qaama yoo natti dhufte yoo rabbiin sababa kanaan jedhe malee duubatti nan deebisu eenyumtuu jechuudha. Gara feete osoo duubatti kana deebisu namni duubatti nama deebisu taate namni walirraa hin ciisu, namni waa hedduu walirra dalagsiisaa walirra dalagaa jira jechuudha. Yeroo dhaabsii boochisanii si miidhanii garuu rabbiin kan rabbii keessa hin jiraatin waan akka hin taatu.